Yaa ahlul khayr. Akkam jirtan nagayaa fayyaa dhaahee. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Hayyee ol seenaa. Ol seenaa. Tafannootiin fuudhatte tabobaadhaa buuftee jetti Oromoon guweemaaytu. Osoo tafannoo fuudhuudhaa hixatuuti tabobaadhaa harkaa buutee jedhan. Oromoon turguu maaytu maymaaysa kana ni beeyti. Ni beeyti. Waa himuu ni beekani. Akkam bannetti bakka hin qaqooynetti ol kaa'anii waa jabeessuu ni beekani uummanni Oromoodhaaf. Tanaaf nutti ilaalu warri keenya ka dur. Hammaatii miti. Warri keenya ka dur hedduu natti tola hedduu hedduu hedduu. Maaliif? Hayyummaa honga hin qabne qabanii namni waa beeku wahi jaaraa wallaalaan jalaa diiga. Torommaasanii wal fakkaatti. Maymaasanii wal fakkaatti. Beekaan ni jaaraa wallaalaan ni diiga. Dubbii tana wandiraa irraa fuudhee godhaa eegaa jira. Beekaan ni diiga. Beekaan beekumsaan nu furee wallaalaan nutti kolfee. Beekaan beekumsaan nu furee. Haasaa bal'aa. Ani isin jaalladhu rabbii kan si gurbaan caffeeraa mis rabbii kan si hadheetti ani illee rabbii kan isin jaalladha isin hunda warra nu hordofu hunda warra nu dhageeffatu hundaa'u rabbii jechaan isin jaaladha isin hundaa'u fayyaa naa ta'e. Baga jiraattanii uuma xiqqoon dubbachuudhaa deema. Beekaan wahii jaaraa wallaalaan duubaa diigaa beekaan ni jaaraa wallaalaan duubaa diiga beekaan ni jaaraa wallaan rabbiin dalagaa baaseef beekaadhaasi gaafa inni waa jaaree xumure jee wallaalaan dhufee duubaa bittinneessi duuba deebi'u humaan jira wanni kalee jaare ah way wallaalaa keenya kan akkam goonaa ammaas ka'ee dhabdii muratummaas ka'ee jaara wallaalaan ammaas dalagaadhaaf qabaa duruu dhufee duubaa bittinneesse ah Edaanuu waa alagaan nu gabroomsinee wallaaluma keenyaan nu cabse wallaaluma keenyaan nu gabroomse malee durumarraa Oromoo tana dur dogoggorreeti Amaaraan nu cabse Tigreen nu bite maarreen nu godhe Oromumaa dhaatu Oromoo cabse Oromootu Oromoo bite wallaalaa Oromoo dhaatu ummata fi cabse wallaalaa keenyaatu akkan kaanitti nu cabse. Achumarraan dubbachuudhaa deema waan dhiyeenya kana TikTok irra akkatti xiixee namni ajandaa walii baasee girgirii maarreedhaa maarree jaarraa nuti hin beeynu harargee hin beeynu maarreedha jaarannaa isinis isin jaaladhaadhaa maarreedhaa dubbii ijoollee akka ishee dhageeffatte yaa rabbii kiyya ummatuma akkamii wajjin bilisummaa tana eeggannaa jetteeti yaadde dhiira ummatuma akkamii wajjin hambitee warri waa beeku Oromiyaadhaa fi Oromoonuu takkaa jechaa jiran. Wallaalaan keenya gad deebi'eeti gosaan wal nyaate yaa bireekii mee akkuma taana dubbii jaan mee akkam taana mee eessa seen wallaalaan keenya gad deebi'eeti ajandaa xixiqqaa qe'ee keessa dikee gubbaa deddeemee ajandaa xiqqaa barbaade ajandaa xiqqaa kan ajandaa godhatee isaaf waan guddoodha isaaf waan guddoo warra waan akkana yaadaniif wanni kun waan guddaa laalan waan guddaa inumaa qabsoo gurguddoodha godhaa jirraa qabsoon asitti haftee bilisummaan asitti haftee jeeti gad deemee dikee gubbaa deddeemee waa'ee kutaadhaatii fi waa'ee gosaa haasa'u. Uummanni immoo hayyoonni kakkanaa kanaas fuuldura dammaqsineetu hirribaa kaafnee yaa'uu dubbii waa dikee gubbaa deddeebi'uudhaa miti achi lafaa ka'eeti. Achi bira dur kunne yaa obboleessa bakka san bira dur kunne amma waa'ee Oromoodhaatii fi Oromiyaan takkaa Oromoon takkaadhaa haasawaa jirra. Maal taatanii maal taatanii maaltu chitti hayyuu dikee gubbaadhaa hayyuu dikee gubbaadhaa akka saree duloomtetti wuu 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 ganda kiyya hin dhufinaa Ganda kiyyan dhufinaa, narraa fagaadhaa, qe'ee na seentanii beekadhaa. Tuni an akkumaatti maal jeetiin hima, maal jeetiin dubbadha. Dammaqina isaaniitu sadarkaa san jira. Dikee gubbaachiniin jechuudha. Dammaqinni jara kanaa dikee gubbaachiniin akkasitti ilaalan. Nama osoo wanni sabaa dhaabbattu, Oromoon kan qabsoo godhaa jirtu sabaa fi gaafii sabaa akka deebitu, Oromoo wanni qabsoo godhaa jirtuuf biyya ijaaruudhaa fi biyya hundeessuudhaa fi Oromoo wanni qabsaa'aa jirtuuf tokkummaa duraan qabnu san gad cimsinee gad dhaabnee hidda hidhachiisuudhaa fi Oromoon kanaaf dhumaa jirti. Kanaaf du'aa jiran, obboleen kiyya. Kanaaf dhumaa jiran. An garee hundaa'u, garee gosummaadhaan ganda keessa fiigdu, garee kutaadhaan ganda keessa fiigdu. An am out of that. Wallaala keessan, dammaqina keessaniitu sadarkaa san jira. Akka Oromootti dubbachuu hin geenye. Akka Oromootti qabsoo godhuu hin geenye. Tarree hayyoota Oromoodhaa seenuu hin dandeenye. Tarree qabsaa'ota Oromoodhaa seenuu hin dandeenye. Sammuun teessan waan gad isin dhiibduuf dikee gubbatti deebitanii dikee gubbaadha. Gosa tiyya malee amma harreen faru. Ana as bira natti kutinaa. As natti hin seenaa. Nuti ijaaramuu dhaqabne, nuti gosa teenya qoftiin. Tana dur keessaa baanii 70moota gaafa Haile Sillaaseedha. Keessaa baaneeti waa'ee Oromoodhaa amata meeqaasu jirraate, achiin maas gad deebitanii boolla keessaa. Uu uu uu, nuti wanni Oromoon hangammaa goote nuun taane, nuti miidhamnee jirra. Miidhaan teenya miidhaa gosummaadha. Miidhaa kutaadhaati malee nuti miidhaa Oromootii miti. Yes. Wallaalota akkanaa diinaa itti fayyadama. Yeroo hunda diinni kee wallaalaa keetti fayyadameeti ajandaa fuudhee wallaalaa keetti si kennee ati galmaan geessaaf. Kasi ergate immoo taa'ee taa'ee si eeggata jechuudha. Obboleen kiyya, let me advise you. Yoo na dhageessan isiniin gorsa, dhageeffadhaa. Yoo na dhageessan, feetu Afran Qalloo ta'e, feetu Ituu ta'e, feetu Arsii ta'e, feetu Macca ta'e, feetu Tuulama ta'e, ati Oromoodha. Bitti gubbaa jiraattu Oromiyaadha. Oromiyaan tun anaaf lafti Arsiitiis, ta Wallaggaatiis, ta Wallootiis lafa Oromoodhaati, obboleessa kee gubbaa jiraata. Anaaf takka. Kan hundaaf hin qabsaa'aa ture. Abbummaan lafaa akka abbaa lafaa ka dhugaa san ta'uuf qabsaa'aa turre malee, lakkii, Arsiin as bira as kutuu hin qabdu, daangaa kasee hin qabdu. Seera akkasii qabna Oromoon. Wanni qabsoo godhaa turreef maali? Lafti Oromoodhaa, lafti Oromiyaan ta Oromoodhaatiimi. Dhaadanummaan keenyaa bara. Oromiyaan ta Oromoodhaatiimi. Akka sarara alagaan nu idduu keessa, sarara alagaan nu idduu jaarteeni nuti dhugaa goonee if daangeessinee laala wallaala keenya. Laala, sadarkaa wallaalaa nuti irra jirru mee if laala. Sarara Arsiidhaa fi Harargee daangaa eenyu kaa'e? Eenyu kaa'e? Oromoodha akkaate. As nuti hin kutinaa, achi hin dabrinaa jee Oromoodha akkaate. Ituudhaa fi Afran Qalloo idduu daangaa eenyu kaa'e? Daangaa jira? Daangaa dhaqabna? Hin jiru. Hayi. Maaliif waan kana uummata keessa gabbuusuun barbaachise? Waan kana uummata keessa oofuun, uummata tokkummaadhaan qabsaa'aa ture, uummata gaafii gosa takkaa qabu, uummata dhiiga waliin gannaqaa ture, uummata waliin awwaalamaa ture. Maaliif ajandaa kana kaafnee uummata kana wallaalaa keenya diigummaa feessi yoo ajandaa diinaan taane? Warra gosummaadhaan waa jaarrajuu I totally oppose them, ifa naa godhaa. Warra isa keessa jiraachuudhaan malchisa, ifa naa godhaa. Maaliif itti bahan qabdu? Qabsoo dikee gubbaati. Qabsoo dikee gubbaadhaa ta itti baha tokkollee hin qabne. Qabsoo diigaa malee bu'aa takka illee hin fidne. Akkasitti nama akkam tokko feetan itti amanaa, feetan dhiisaa. An garuu wallaalaatu dikee gubbatti isin deebisee dikee gubbaadhaa akka saree dulloomtee wuu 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 wuu, haawwanii fi manguddoon asirra wal qabamtanii akkas malee, an akkas malee waan dubbattan, waan kanaa olii waan hojjettan hin qabdanii. Haasoo qabdanii kanaa ol, waan kanaa ol haasoftan, waan kana yeroo dheeraa irraa hin dubbanne. Commentiin hin godhacha keessa guun seenee isaan bira guun dhaqe commentiin hin godhaa. An uumarraa nama xiqqeessuun fedhu, nama arrabsuun fedhu, nama duuluun fedhu. Commentii yaada kiyya gareen hundi ni kabajji na dhiheessanii yaada ni kennadha akka nam tokko. Aboo wanni kun gaarii miti dhaabbadhaa jee yeroo sadii afurii olii ittiin. Iturraa itummaa namni fudhatu jira. Moo iturraa amma dura Oromoon itummaa fudhattee cunqursitee gabroomsitee maddi qabdee aadaa siirraa fudhattee dalla akka akkas goonee haasoyne ituun ummata Oromoodhaati. Afran qalloo Oromoodha. Jarri lachuu Oromoodha. Qeefira jiran. Qeefiratti gabrooman amma 150 ol qeefira dhuwaadhaa jiran. Ka fixaa jiru siistama diinaati malee Oromoon takkaan wal afaan deemtee wal fixxe. Oromoon humna tam qabaattee wal gabroomfatte. Caaltuu Amaan akka gaarii dubbatte garuu kan dhageeffadhe haasa'u isiidha. Ani yeroo garii kun akka dhageeffadhe sababa dammaqinni uummata keenyaa dhugumaan sadarkaa kana jiraafaa jeetu na dhagama. I feel so bad. Dammaqinni uummata keenyaa ijoolleen qeeroon abdachaadhaa jirru, ijoolleen qarreen abdachaa jirru satanuma akkanaati. Dammaqinni kun gosa meeqa ka akkami? Edaanuu dammaqinsummaanuu sadarka sadarka jiraa. Lookaal irraa ol kaatee akkas qeerraa ol kaatee an duraan uummanni Oromoodhaa dammaqeef hin ta'a. Hangana asi gad deebi'e namni waan kanarraa haasawaa jirtu akkas hin beekan. Dammaqnee jirraa waa hubannee jirraa akkasitti yaaduu ture dhugaa dubbachuudhaaf. Namni afaan Oromoodhaaf hin qabsaa'e Oromoodhaaf hin dubbadhe ju'uun kalee wayii harargeedhaa qabsoofne yoo kalee wayii namni arsee keessaa ba'e arsiidhaa qabsaa'e Oromoodhaaf qabsaa'e. Ka Wallagga keessaa ba'e wayii Wallaggaa qabsaa'e Oromoodhaaf qabsaa'e. Ka Walloo dhufe wayii Walloo qabsaa'e Oromoodhaaf qabsaa'e. Yoom gosaa qabsoo'in? Yoom kutaadhaa qabsoo'in? Yoom gosaa wareegamne? Yoom kutaadhaan wareegamne? Maal taatan? Maaliif gootan dhaadattuun kana dhiigni isaanii maaliif gad naqame? Maa awwaalaman? Ijoollee waan beekne as gubbaadha. Jaarree gogoofnee nama 200n na laalaa, ara nama 50n na laalaa oolee, wayii inumaa heddummaannee jirra, inumaa nama 300 geenyee jirra, alhamdulillahi maashaa Allah. Yooni sammuun teenya as bira hin kutin if madaalaa if laalaa isinummaan. If madaalaa if laalaa. If madaalaa warreen waan kana gootan obboleen kiyya. Viidiyoo kana seef godheetiin YouTube irra isinii haa walii ergaa. Mee dhaabbadhaatii if madaalaadhaa if laalaa. Warreen abshoon gosummaadhaa itti kaatee abshoo gosummaadhaatiin liqimfamee oolee bulee gosummaa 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 kutummaa kutummaa haasoftan kuni isin Oromoodhaan dheengaddoon kan Oromoo wajjin dhaabbattee wajjin qabsooftee diina ama 27 dhiiga dhugaa turte irraa kaafte. Kutummaadhaan osoo hin ta'in Oromummaadhaan qabsoofnee walii dirmannee tokko taane. Haasawaan haasawaan feerraa sun jira tana. Haasawaan gad deebi'ee bocola bocola dikee gubbaadhaa waan irraa dubbachuun feen irraa hin dubbachaa jira dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu akkaan biran kun kaan hin dhiifne ijoollee as gubbaadhaa waa bocoltu. Ijoollee as gubbaadhaa waa bocoltu. Ijoollee Oromummaan hin galiniif, ijoollee hiikkaan qabsoo Oromoodhaan galiniif, ijoollee kaayyoo akeekni qabsoo Oromoodhaa hin galiniif, ijoollee abbootiin isaaniituu maaliif wareegamtee hin beekne. Ta wareega isaaniitiin boontu garuu. Wareegama isaanii ni boonaniin. Maaliif wareegamanii maalirra wareegamanii hin galleef? Si galee? Silaa bilisoomnee biyya qabaannee seenaa himachuu eegallee seenaan akka gosatti miti akka namatti seenaa abaluutu hin barreeffamini Oromiyaan eega bilisoomte eega uummanni Oromoodhaa bilisoome seenaan kun ni ukkaamfame seenaan qa'ee tanaati seenaan kun barreeffamuudha qabaa jettee lafaa kaate waan fakkaataati uummata gabrummaa jala jiru uummata qoonqoon fixaa jirtu maaliif beela uummata keenya lafarraa duugaa jirtu kan waan dubbanne uummata keenya uummata isin dubbattan kana beelaatu lafarraa duugaa jira Finfinnee keessa kadhataan nama harargeedhaati. Finfinnee keessa bakka deemtu gaafaan biyya dhaqeef hin jibbe. Bakka deemtu ka sadaqaa kadhatu bakka deemtu nama harargeedhaati. Maaliif kanaa malan dhooyin? Addas gubbaadha ajandaan taane olii humtanii dikee gubbaadha wal nyaattan maaliif nama harargeedhaa gaafaan an biyya irraa boo harargee keessa kadhataan beekon. Ka kadhatu warra bakka biraatii dhufe Amaaraa kadhata yookaan nama rabbiin fayyaadhaan qabe qumaaxaa nama qaamaa irruudhaatu wataada dargiifaatu karaa gubbaa taa'ee kadhata. Ka miila hin qabne harka hin qabne malee an nama harargeedhaa magaalattis baadiyyaattis gaafaan an biyya irraa deemu nama waa kadhatu harka nama dura qabu takka harka hin beeku. 2019 gaafaan biyya dhaqe magaalaa Finfinnee guun eerpoortii irraa gad bu'ee eerpoortii keessaa gad ba'u yaa rabbi yaa waan qabdu na kenni nama harargeedhaati. Namni asirraa arra kutaadhaan wal nyaattu kun maaliif waan kana hin dubbanne? Yoo dhugatti harargee saalessite, yoo dhugatti nama keetii ilaalatte maaliif waan kana hin dubbanne? Ati irra nyaattee bulta namni kee ilmaan jaha qabatteeti Finfinnee keessaa Adaamaa keessaa ta kadhachaadhaa jirtu nama harargeedhaati. Yoo dhugaan nama keessa ilaalte maa kana hin dubbanne? Maa kana hin dubbanne? Hiyyeessa miskiinummaan daaraa gootee nyaata dhabanii magaala galanii warri kadhatu isaani. Namni saba fiitii quuqamu, namni lammii fiitii, gosa fiitii quuqamu dura kanarraa godha. Silaa ajandaan keessan guddaan silaa nama sammuu qabu taatani, silaa nama waa beeku taatani, gosummaan as gubbaadhaa wal nyaachuu osoo hin taane silaa gattiseeti namni keenya maaltu kadhaa mudee. Maaliif Finfinnee keessa bakka deemtu hoteelaan ol seenu hunda isaan dura dhaabbata. Hoteelaan ol seenu hunda nama harargeedhaatu takka ilmaan shan jaha qabatteeti hoteela dura dhaabbatti. Manguddoo silaa kabajaan teessu manguddoo harreedhaatu kadhata. Silaa namni sammuu qabu irra maaltu kana nuuti je'eeti haasawee kanaaf furmaata barbaada sammuu waa yaaddu. Sammuu wallaalaan garuu dikee gubbaa dhaahee gosa tiyyaan miidhame. Seenaa gosaatu ukkaamame. Seenaa gosa tiyyaatiin baase. Garbage. Garbage. Wallaalli keessan achi jira jechuudha. Sadarkaa kana jirtan wallaala keessa kuttaniiti sadarkaa kana jirtan Oromoo duuba jirtan. Oromoo duuba hin dammayin hin dammayin hirriibaan kaan. Namni rakkoo jirtuuf furmaata barbaada. Rakkoo biraa uumuu osoo hin taane rakkoo jirtu akkamittiin fudhadhaa yaada malee akkamittiin rakkoo uumee ummata hiyyeessa kana addaan diigaa ummata miskiina waan nyaatu hin qabne ummata harreedhaan bishaan waraabbatu ummata duuda bishaan waraabu ummata kana akkamittiin rakkoo keessaa baasa yaada namni sammuu qabu malee gad deebi'ee nuti harargeedhaa miti nuti harargee nu raaftu nuti afran qallu nuti ituudha nuti maarreedha. Finfinnee keessaa meeqa ituu meeqa kirchaa jira? Afran qallu meeqa kirchaa jira? Humbanna meeqaatu harka nama dura qabaa jira? Haati ilmaan ilmaan baadhattee. Sadarkaa guutuu biyyatti kadhattummaadhaan warri beekamu harargeedha. Kadhattummaadhaan. Kanan gartan doofaan keenya as gubbaa taa'eeti. Mee kottaa ol seenaa. Ni miidhamne kottaa mee gosaan miidhamne. Uuy, karaa fagoon nu eeggata. Guuni nama kanaa kana laalle karaa fagoon nu eeggata. Amna fagoo deemuudhaaf ta'e. Wallaalaan keenya ammaas sossoohuu nutti dhiisuudhaaf hin taa'u. Wallaalaan keenya amma duraas wallaaluma doofaa keenyaatu nu cabse. Ammallee sarkaa TikTok irratti ajandaan gaggaariin haasos meeqaantama osoo jiruuti asirraa maal isin jedhan namni isin dhagee namni mee Oromoon biraata isin dhageesse maal isin jette buleen kiyya maal isin jedhan mee maaliif waan gaggaarii hin dorgomne waan gaariidhaan maan dorgomne waan gaarii hojjechuudhaan gaarii saba fiitiif yaaduudhaan ummata fiitiif fakkee taatee dalaguudhaan maalii maa maa wal hin dorgomne waan gaarii irratti wal dorgomullee ni jirti. As gubbaa kan hunqaa kaawwattee haatee hunqaadhaan jiraattu ati as gubbaadha. Ni miidhamne nuti maarree taane. Haatee immoo hunqaan si guddifte hunqaa hooyte. Arra nyaattee garaan kee guuteetti as gubbaadha. Halxaatta akka wadala quufee. Wallaalaa isin godha. Wallaalaatu isin godha. Garuu kana gaddisiisu wallaala akka isin maaska isin dhageeffatee isin hin dogoggoruutu na gaddisiisa. Hangam takka Oromotti ba'aa taatanii ba'aa Oromotti taatan. Oromotti illee qabsoo Oromotti illee ba'aa taatan jechuudha. Sila akka itti irra abbootii qabeenyaa teenya walitti qabnee hiyyeessa keenya kana nama keenya kabarate walitti qabnee nama keenya kan sammuu yaaddu walitti qabnee jara keenya uummanni harargeedhaa kun TPLFin amata meeqaan tan miidhamaadhaa ture. Akkan naggadan akkan qotan qotee bulaa keenya reebamaa ture. Tanaatu iyyumatti wadunaanse waan kana akkamitti keessaa bahuu dandeenya? Mee yoo uummanni keenya yoo akkamitti hojjete keessaa baha? Ijoollee baratte akkamitti ijaarra? Hayyoota biyya keessaa fi alaa akkamitti walitti hiinee waan kana furmaata finnaa faadha silaa wanni haasomuu qabu. Akkamitti kadhaa jalaa baanaadha. Akkamitti kadhaa jalaa baanaadha. Ka harkate nyaate uummata fi quban qabu namni keenya. Ka harkate nyaate atuu haate quban qabdu. Isin warra as gubbaadhaa waccan kun ifi nyaattanii quuftanii qa'ee teessan ollaan keessan maali jira you have no idea. Beela jiran ni beektanii. Garuu akkamittiin gargaaraa yaaddan? Akkamittiin rakkoo keessaa baasaa yaaddan? Isinuu warri as gubbaadhaa wal nyaatu warri as gubbaadhaa gosummaa wal nyaatu kunu ifiif nyaattanii gara guuttan if duuba deebitan maatiin teessan ollaan maal teessanii arra maal keessa jiraa saadii qarkaa yaaddanii as gubbaadhaa kanaa wal nyaatan akkamitti rakkoo sana keessaa faa baanaadha yaaddan malee. Oromoon biraa kana hin qabdu. Oromoon biraa kana hin qabdu. Yoo xiqqaatte nyaattee jiraatti. Warri lolli gubbatti deemu jiru beela ni manne beela. Finfinnee keessaa sadaqaa kadhachaa hin jiran. Warri lolli gubbatti deemu jiru Finfinnee keessaa ilmaan jaqabatee sadaqaa kadhachaadhaan jiru. Shame on you. Shame on you. Qaanfadhaa xiqqoo. Xiqqoo qaanfadhaa.